keenna akkuma waadaa olii gallee baddaa baalee qaxxaamurree amma magaalaa Roobee bareedduu miidhagduu keessatti argamna. Akkasumatti simannaan asitti nuuf taasifame akkuma beekamu mana buna aadaa obboleewwanii kan jedhamutti argamna. Waan ajaa'ibaati. Uluu Sheekanaa Useen argitanii miti fal'aana maankaa jedhanii warri moggaasan kenna kunoo maankaan kana. Kanaafuu aadaan Baaleetti ajaa'ibatti jirti waan ta'eef kanaaf artistoonni keenya bashannana addaa Oromiyaan qopheesseen asitti holgeennee jirra. Artist Fandishaan illee asuma jiranii artist Mustafa Abraar illee Sheerellaan as jiranii akkasumatti sabboontuu yookiin Sofiyaa Baalee isin illee bira jirti Faaxiin illee Faaxumaanis Faaxii Xayyibaanis akkasumatti feemasoonni keenya illee wajjin jiranii kanaaf bakka gammadanii bakka Roobeetti olagarre biyya jaalalaa biyya miidhagduu biyya ulfinnaa biyya kabajaa magaalaa Roobee keessatti argamna. Ulfaadhaa mana kana tiktoka kanallee filoo godhuudhaan nu jajjabeessaa mucaa kanallee nu guddisaa isiniin jenna horaa bulaa deebana. Akkasuma biyyi kun biyya goota Baalee biyya nama cabsine hamilee biyya egaa jaalalli irraa burqu seenaan gootummaa irraa burqu seenaan hayyummaa irraa burqu Baalee biyya gootaa qofa osoo hin taane biyya hayyootaa biyya arjootaa arjummaadhaanis isaaniitu beekama dhugatti kennaadhaanis isaaniitu beekama akkasumatti ulfaadhaa biyyi kun biyyumatti dhufanii ulfaadhaa jennaanii ulfinni keessan hanga guyyaa qiyaamaatti gadi hin deebiin jennaanii gammachuun keessan rabbi ol isin fuudhe gati isin deebiin jennaan gadi qiyaamaatti maatiin keessaniis abbootii keessaniis irra barnootaan haa caalu waa hundaanu jennaan kanumarratti dhaabbanna gaafuna kan dhabu. Shelila. Ayeega. Bapak batti gori murati. Asomni baay'ee dubbataniira artistoonni uumaa Baalee qabdu qabeenya Baalee qabdu kaasanii jiru. Qabeenya Baalee qabdu uumaan Baalee qabdu miti. Finnee bira gahuu hin dandeenyu. Kanaaf ammallee uumaa fi jaalala kanaa rabbiin isinii kenne kana isinirra haa tursiisu. Simannaan isin nu gootan immoo simannaa artistoota Oromoo guutuu akkasitti fudhanna. Hundi keessanuu ulfaadha.